Waaqayyo al tokkotti iddoo hundumaa jira, al tokkotti danda'aadha. Ilshaadaayidha. Waan barbaade gochuu danda'a. Waaqayyo hafuura isaa garaa ishee keessa bulchee sanyii kormaa malee hafuura isaatiin garaa ishee keessatti akka inni uumamee akka inni guddatee dhalatee ba'u godhe. Kanaafiyyuu moortaalee jechuun dhiiga namuu ilma miti jechuudha. Walumaa gala ilma miti jechuudha. Ilma isaati. Ni dhashee Maariyaam irraa. Atillee Yesuus hin jettaan iyyuu aniyyuu mucaa Waaqayyooti. Abbaarraa dhalate dabarii Yesuus haadhumaa hin qabu jechuudha. Haadha isaa maruba haati isaa Maariyaamidha. Moortaalii waan dhiiga namaa namummaa isaa. Maariyaam waan ta'eef Maariyaam irraa seera wal fuudhinsa seera qabeessa moo kaalaa seera qabeessa ta'e walirraa dhashanidha. Kan hin jechaa. Gaaffii keessu baddeeraam gaaffii kun gobaayee gaaffii. Dhashuu jechi jedhu ilaa dhashuu jechi jedhu. Dhashuu jechi jedhu. Waan dhalaaf kormii wal bira ga'ee dhashuudha. Akkasuma akkasumiti. Ati Waaqayyo gochuun danda'u. Akkuma mukaafaa uume yoo ta'e immoo akkuma mukaafaa akkuma waan adda addaa kana uumaa Waaqayyooti waanuma Waaqayyo uumeef ilma jennee jedhi yookiin. Yookiin immoo Maariyaam irraa seera qabeessaa ta'u al seerummaa dheessatu ni dhashee jedhi. Inni dhashee dheessite meeraame abbaa caalisi jammaree. Wanta siin jedhu seera qabeessa moo fuutiif gaa'elli isaanii bara kamidha. Moo gaa'ela tun geggeeffatiin dhasheerraa. Gaa'ela tun geggeeffatu. Namni ogaa fi koomlu na kofalchiisa. Oromoon akka jedhu fedhasaadhaan nuti warra lixaate amma beektaa warra lixaate fedhasaa wajjin gara taratti tokko biyya keenya jedha. Dubbii nama dhibee jedhu ilkaanitti geessuudha Oromoon. No, Abdi, Abbaa Caalii, Ustaaz. Jalqaba eessatti kan nabi dhumbaasta booddee na somna. Koboro beekii jira. Gonkumaa na haalteen baatu. Maaltu naan galle beektaa itti amanuu xamaneera. Dubbiin naan galle kuni gaa'elaan immoo gaa'ela alatti walirraa dhashanii jecha jettu bicha addaan naa baase ragaadhaan. Isa yaadama taakee tun taane. Ilaa gaafa Waaqayyo Maariyaam irraa ilmi Waaqayyo karaa Maariyaam irratti gaafa siin jedhu. Waaqayyo abbaatu Maariyaamin fuudhee haadha manaa isaa turte jechuu komiti. Sorry for my saying. Haadha manaa tun ta'in haadha manummaa malee irraa dhashee. Eeyyee. Safuudha namaan walirraa nashina haadha manummaa malee nuun jecha. Illaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Oh my God. No. Itti nimtu obboleessa keenyatti nimtooti. Maal dubbii nama naasuu bara. Abbaa Caalii hojii. Abbaa Caalii. Sagaagalummaadhaan. Abbaa Caalii dinaa zaarraa. Gaa'ela alseerummaadhaan walirraa dhorsuu nu dhorkee namoonni nu dhorkine Waaqayyo. Sorry. Eeyyatu sagaagalee. Inde utuun Sorry, conditioning ko wala wanti fakkaatu. Eenyu kan sagaagalee maal taate namicha naan. Gadda baasika. Ilma Waaqayyoo ka sababa kan maaliitiin jedhamedha. Inna shee jette inna shee ishi walii galle ni dhashee naan jette Maariyaam irraa dhashee naan jetteetta. Subhaanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Amma la yaqulu dhalimun. Nuti Waaqayyoon ni qulqulleessina inna lu hinna shu jenne. Gaafii baay'ee gadi bu'aadha. Ilma Gabriel kan taane atis beektaa. Ishee Gabriel ergamaadha. Ishuma gadaantu sun naagaluu didanaaf. Naagaluu didde elementary keessaa ishee gadaantu taatu. Rakkoon qabu. Ani waan isin jedhu. Waaqayyo kun ni dhashee yeroo jennu Maariyaam irraa haadha manummaa moo haadha manamuu maleetti. Gaa'elaan immoo gaa'ela alatti dhashee kana adda bahuu qaba. Yeroo akkasiin jedhu. Eeshi ilaa Abbaa Caalii. Waaqayyo yeroo akka dhiiraatti dhufee ishee bukkee ciisee wajjiniin sexual intercourse godhaniitu irraa dhashee siin jedhaan jiru waan. Maal kan maali ilma jedhamee dhashee siin jedhaan jiru. Maal jechuudha rekkas taanaan? Isa moo ilma akkuma ni uume jedhi kaasama akkuma amanuu kanatti Waaqayyo ni uume jette amantaa? Thank you. Bataam ariif. Waaqayyo Yesuus Kiristoos nama guutuudhaa fi Waaqa guutuudha. Nama guutuu ta'uu isaa karaa Maariyaam argate. Ni uume jenne. Ni uume jenne amannu akkuma akka amanu kanatti ni uume malee ni dhashee miti. Ilma miti. Ni uume jennee amannu. Hin amannooni. Ni dhashee. Ati amanuu dandeessaa Abbaa Caalii? Ni dhashee. Bannuujiin. Eeyyee. Ni dhashee. Maariyaam irraa dhashee. Maariyaam irraa dhashee. Eeyyee. Sagaleen kun dhagahamanii konneeshinii godha dabara na rakkisaadha. Eeyyee.
GB isaa jijjiirime wanti naasa 4GB irra kaayi. Gadi hin buusin 4G bumarrati. Sirri qulqulluu ta'e kileeri sirriitti dhaga'ama ture sagaleen isaa. Asirraati jechuun seetingii isaa keessa galiiti 3GB 2GB irraati 4GB irra kaawwadhu sirriitti dhageessisaati akka silaatti kan isin jedhu. Gaa'elaan immoo gaa'elaa alatti dhashi. Wi-Fi dha Bacali. Gorsa gadi bala boonu. Keessa qabu. Antanan dubbadhu. Gurbaan jalqaba na hadare. Firraan hadare. Hamdi dubbadhu. Eebbifame eegana aboo hadarraa na hiikuun kenna furtee'u. Waaqayyo hin dhalchee. Hin dhalchee. Ohooy eenyurraa dhalchee. Maariyaam durbarraa ishee dhiirri biraan ga'in irraa dhashee karaa fuula isaa ishee. Ni kaa godhatee moo hin godhanne? Hin godhanne innoo nama miti inni. Oh maashaallah tabaarakalla galatoomi na deebistee jirta ni kaa osoo hin godhaltiin Maariyaam dubrarraa dhalchee jeeboo. Hallelujah. Na'alanni rabbi. Ameen. Warra rabbiin dhalchee jiru haa jira. Yesuus Kiristoos immoo gooftaadha baay'ee si jaallata. Wanta yeroo silaa dubbateera. Waaqayyoon sagaagalee jira jechuun jira mucaan namaa. Hisaabni isaa kanuma dhuma kaa. Kaalkuleet goonee oolan. Abbaa Jaale qoy. Sekendii 30 eege qoy silkii wayii bilbileen deebi'a sekendii 30 duwwaa. Hin deebiini ta'i. Eenyu si dawwale Shaaromi. Gurbaan dirree beetuma Waaqayyoon nu duratti arrabsaasa. Waaqayyoon ni sagaagalee kamija. A'udhu billah. Shaaromu waan kana dhageesseeti. Seenaa dhageessanii. Ageenjira sinis waliin qaanidha maal jechuudha Waaqayyo akkamitti dhalche jedhama. Waliin dhagaasine. Inni mata duree isaa sinii dubbatee ture. Isintu joon jesse malee. No janjosu miti bar ni dhalchee je eenyurraa Maariyaam dubreerraa ni haadhaan dhalchee ni haa malee dhalchee naan jee bar. Waan akkas jedhamu hin jiru garuu gooftaa Yesuus akkamitti dhalate kan jedhamu isinis beektu wangeela dubbistanii argitaniitu waan ta'eef. Nuti qulqulluudha ni beekna. Nuti qulqulluudha Yesuus Kiristoos. Haadha malee mu'jizaadhaan dhalate. Hafuuraan jedhame malee fooniin dhalate waan ta'eef. Yesuus Waaqayyotu garaa haadha isaa keessatti uumee jennee amanna. Akkasittidha kan. Hayyee isa kanaan gaafadha. Ati makana ni amantaa Shaaroo. Gooftaa Yesuus hafuuraan dhalate malee fooniin hin dhalate. Hayyee fadhasa Waaqayyoon hafuura qulqulluun garaa Maariyaam keessatti uumee dhalachuu isaanii amanta. Ustaaz. Ni amantaa inje hafuura qulqulluun garaa Maariyaam keessatti akka uumee jennaan dhalate ni amantaa ta'o. Hin amanu. Galatoomi kunoo Shaaroom amma dhageesseemi galatoomi. Dhalchee malee nama nuja. Maaliif beektaa? Dhaggeeffatu qaba. Isinii beeka wal gaafadha. Ati ilma koo isanarra sida isheedhaa ittiin jedhe wangeela irratti bare. Maaliin gaafadhaa mucaa maal gootaati isa dhiisa masitti naasa'an ishee wajjin booddee haasa'uu dandeenya. Inni ilma koo isanarra isheedhaa jedhe Waaqayyo abbaatu. Qaalii barreeffameera wangeela irratti. Kijiba. Situka wangeelatti nama. Akkamitti akkasitti ta'a fedhasa nagaan qabdu ati machoofte. Fedhasa salaamiin kee akkami. Fedhasa lakkoofsa sana baasiif lakkoofsa wangeela sanarraa akkas jedhu baasiif. Nu baasi mee nutis barachuu barbaanna. Wallaahi. Shaaroon maal jette Shaaroon? Lakkoofsanii boqonnaa sanarraa natu Waaqayyo hin dhalche kan jedhamu sana baasii isaanis hubachuu dandeenya nus illee hubachuu dandeenya. Hayyee bareedaadha. Eega wangeelaa jaajatte Yesuus naatu dhalche kan jedhu na baasi. Maqaa Yesuus maal odeessa kun immoo nagaan qabu. Yesuus naa dhalchee kan jedhu haa baasu. Ana Waaqayyotu Yesuus hin dhalche kan jedhu erga akkas ta'e. A'uudhu billah. Akkasitti waan hin taane amantii namaa cabsisiis. Ana duba kunoo gurbaa keessanii Shaaromati maaltu si seene? Baree bar. Duboore.
Isa jechuun jira waan akka ati amantuu fi akka nan amanutti amanu jechuun jira bar ati imma waaqayyo hafuura qulqulluun osoo dhiirri biran gahin garaa Maryamitti uumee waa Yesuusin akka dhalatu godhe ani namana atis ni amanta inni immoo tanan amanu jedhe. Waaqayyoon hafuura qulqulluun osoo dhiirri biran gahin Yesuus Kiristoos akka uumamu godhee dhalatee waan jedhamu ni amanta. Ajaa'iba jimani takkaatu dhageenye akkasuma illee ni jira. Osoo dhiirri biran gahin hafuura qulqulluudhaan garaa Maryam keessatti uumamee akka inni dhalatu Rabbiin akka godhe ni amantaami. Okay, yoo namni tokko dhufee lakki antanan amanu waaqayyumaatu osoo dhiirri biran gahin dubrarraa dhalchee yoo jaan ni kaan dhalchee moo ni kaan ala yoo ta'e ni kaan ala dubrarraa dhalchee yoo siin jaan ni amanta. Dubbiin kabbaatiidha akkas taanaan. Dubbii tanarra jirra kunno tanarratti afooshaa tattaa'u jirra. Eenyu akkas jedhe? Kunno Dr. Fadasaati. Dr. Gado. Ibirraa qabi gaa hamdi yoo dandeette. Wallahi lazim gurbaan iduma naaf seene. Anamiti ustaz anamiti. Hamdi eenyu si okay Dr. Gado eenyu dhaan jettaa Dr. Fadasaa kan jettu. Eenyu sitti mee waa'ee koo? Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu mini na qoratteetu madha. Ati yoo feete bargaan doktora waliin ni jetta. Dhuga dubbattee olaan deeta. Hafuura qulqulluu. Qabdaa hafuura qulqulluu qabdaa fudhatteetta. Marree on hafuura qulqulluu qabaachuu baadhee waaqayyo hafuura wasaqa qabaa kanaa kannuuf. Hafuura qulqulluu erga amante akkamitti Yesuusitti namanneeti. Ammaal jechuudha hafuurri qulqulluun kaniin haasa'u jiru kun bar waaqayyoon hafuura qulqulluma qaba wasaqa hin qabu. Qulqulluma san ganda guutuu hanneef. Hafuura isaatti erga amante akkamitti ilma isaatti namannee siin jedhee. Obboleessoo fidi Yesuus ani waaqayyoon Yesuus arraan dhalche kan jiru naa fidi. Itti amantaa. Ani waaqayyoon Yesuus dhalche kan jiru fidi. Ina amantaa nan fida. Wangeelatti nan amantaa. Dubbii wangeelatti nan amantaa nan fida. Ammaan kiristaana siitaa waaqayyoon anaatu ani waaqayyoon Yesuus nin dhalche kan jiru naa fidi. Laal dubbiin tiyyaasii galu ani waaqayyoon Yesuus nan dhalche kan jiru fidi. Yalla. Deemtee asii macaafa farfan wanta keessa naa dhaytee maqaa siif hin himu deemtee laallatti hon si hime. Deemtee kani maarree ta'ee jinni ta'ee san jettu san naa fiddee sun sargii wallahi sargii si agarsiisa bakka sunitti sargii warra wal fuudhee waaqayyoon dhalchuu bira jiru. Ustaaza maakii qabatanii daawaa godhu mazmuur irratti boojor. Ummata garaa nama nyaatu ummata waan qabu waan gaddiisu wallaale. Ustaaza asii dubbiin isaanii ummata dubbii warra beente ustaaza rifachisaa jirtu waan qabanii. Okay, galatoomi ulfaadhu. Waa'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos irra jirra. Yesuus Kiristoos waaqayyo ni dhalche moo ni uume? Okay, eeyyeen egaa amma gaaffichi bareeda. Yesuus Kiristoos waaqa guutuu waan ta'eef waaqayyo Yesuus Kiristoos inni uumen jennu innis waaqa waan ta'eef ammas dabalee waaqayyo Yesuus Kiristoosinis ni dhalche hin jennu. Waaqayyo waaqa waan ta'eef waaqayyo akkaataa uumama keenyaan akkaataa nu itti uumamneen biological factory kanaan haati abbaa fi abbaa yookiis dhiirrii fi dhalaan wal bira gahanii offspringiin wayii sanyiin wayii haala uumameen miti kan uumame sababni isaayyuu inni waaqa waan ta'eef waaqayyo immoo gaafa waan tokko hojjetu ni uumame Yesuus hin uumamne uumaadha. Yesuus eeshi ni dhalate immoo Yesuus eeyyee ni dhalate. Okay, galatooma eenyutu eenyurraa dhalche Yesuusin? Eeyyee gaaffii bareeda nammaa kuni. Eenyutu eenyurraa? Waaqayyotu Yesuusin waaqayyotu Maariyaamirraa dhalche jenna odoo hin taane. Akkaataa itti namaa galuu danda'uun sagalee waaqayyoo wangeela Luqaasirraa gaafa seentanii ilaaltanii ergamaan Rabbii gara Maariyaamitti ergamee bifa hafuurri qulqulluun gargaarsa hafuura qulqulluutiin durba ni ulfooftaa sirraas durbi ni dhalataa
jedheeti dubartii sanatti yeroo sagalee misraachoo argina. Sagalee misraachoo kun sirraa immoo ilmi ni dhalata jedheemi. Sirraa ilmi ni dhalata jedheeniimi. gargaarsa hafuura qulqulluun Eenyutu Waaqayyo Deebii abbaa keessa galche. kennee bahuu banna. Ustaaz. Yaa'insa jechaa addan kutiin ka haala jiru Deebii keessa bakkuuti. Haala jiru bakkuuti keessa booda kennee yoo ba'a. gaaffii qabatte naa dhiyeessuu dandeessa. Eenyutu okay illaatta al tokko fedhasaa keenya paaster Taarikuu naa fixanii. Bahuudhaaf hin jedha waan ta'eef bahuudhaaf hin jedha kondiishiniin baay'een argisaadha beektaa. Okay, Iddoon ragaa gidduutti kennine. kutee bahu jedhama. Okay, Waaqayyo Ragaasii kennu? Yesuus ni dhalche jettee amantaa mi'ati? Ni dhalche jettee amantaa mi'ati? Eenyuun jette? Paaster Fedhasaa. Fedhasaa waan ba'e fakkaata ishee. Ni Jira jira, jira ni kunoo jira. jira. Bahuudhaaf fedhe. Paasterii miti. Ibroota Fedhasaa. Waaqayyo Yesuus ni dhalche jettee amantaa mi Fedhasaa? Dhiqsisii kennaan jira wangeela keessaa kutaa sii kennaan jira biraazer. Dhalchuu isaa moo? Eeyyee. Okay. Eenyurraa dhalche Waaqayyo? Eegi kana lakkoofsa xiqqisii kennaan jira jechaa jira. Dhiqsisii kennaan jira deemi meeti keessaa Ahmadi haasa'ite mee Ahmadi calluma dheeruuf haasa'e sila haasa'aa turre yoo ta'e warri sila wajjin haasa'aa ture haasa'an amma calliseeti. Hamdi haasa'eeti. Rakkoon qabu miira keessaa baha. Ustaaz Hamdi meerri itti deebi'aa silan turre. Silan turre waan ta'eefati dhuftee gidduutti haasa'in kaa callisee amma Hamdiin haasa'u. Nin jira rakkoon qabu miira keessaa bahaasini ijoollee sossobanii ma guddisu nuti ijoolleedha waan ta'eef abshira suuta miira keessaa bahaati. Yesuus Kiristoos kana Waaqayyo dhalchee jettee amantaa. Moo keessaa ba'anii. Kutaa sii kennee deema yoo barbaadu deebi'uu nan deema biraazer. Bahuuti inni dura waan ta'eef xiqqoo see ragaa fidachuu deeme sila taarikuu. Ragaa fidachuun deeme tuun taane konneekshiniin na buuse biraazer. Malee ragaa fidachuun deeme mini. Okay, rakkoon qabu maa yoo ragaa fidatte illee maali kun waama jiruudha. Abshir. Ayyee. Sanyiidhaan gashaame sun. Dhiqsisii kennu. Itti fufime kenni. Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa afurii kan dubbisi. Moosiin dubbisa bul dubbista. Dubbisime maal jedha? Okay, itti fufime namni baasuu fi dandeessan illee baasaa fi Dhagaamaan jiru sagaleen koo. ni dhaga'ama bro. Fedhasaa? Maqaa isaatiin Fedhasaan keessa badee naa dubbisaasaa? Okay, Hin nageenye Fedhasa maal jette? Maal jette hin okay, nageenye? okay. Eeshi waan ani moobaayilirraa dubbisuuf si dhagaamuu dide. Qoy wangeelirraa si dubbisa barreeffamarraa. Okay, naa baasi wangeelirraa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaz Hamdi. Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa afurii kaaseen si dubbisaa piliis na dhaggeeffadhaa yaatan. Mata dureen isaa ilmi Waaqayyoo ergamootarra caalaa guddaa ta'uusaa jedha. Itti fufee. Kanaanis maqaan Waaqayyoo isaaf kennee maqaa ergamootarra caalaa beekamaa akkuma ta'e innis ergamootarra caale. Waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuun ati ilma kootii ani har'an si dhalchee yookiis eenyuun ani isaaf abbaanan ta'a innis ilma anaaf in ta'a jedhee beekare. Waaqayyo ilma isaa isa hangafa waan hundumaa gara biyya lafaatti yommuu erge immoo ergamoonni Waaqayyo hundinuu isaaf hasagadan jedhe. Dhageesseela lakkoofsa 5. Waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuun ati ilma kooti ani har'an si dhalchee yookiis eenyuun ani isaaf abbaanan ta'a innis ilma anaaf in ta'a jedhee beekare. Yesuus irraa kana fee jechuudha. Sigaleera kanaaf iyyuu hin uumetu hin taane hin dhalche jechuudha. Ati ilma kooti ani har'an si dhalche hin jenne ergamootaani. Yesuus isa ergamootarra caaluun garuu akkas jedhe jechuudha. Fixattee?
Eeyyeno. Fedhi dafii bakkatti waaqayyoon siin dhalchee jo'uun dafi. Lakkoofsa 5 dubbifadhu. Waa takkallee akki jedhe waaqayyo eenyuun ergamoota keessa eenyuuni ati ilma kooti ana irraan si dhalche yookaan abbaa siif hin ta'a yookaan ati immoo ilma anaaf hin taate eenyuun jedhee beeka nam tokkoonuu jedhee hin beeku mallattoo gaafiitii jira bakka sallaalee ammachaa harkaan qabu. Jira moo hin jiru? Thank you. Jira moo hin jiru? Jira moo hin jiru? Isna dhaggeeffadhu gaa. Jira moo hin jiru mallattoo mata duree isaa dubbis. Mata duree isaa dubbis jalqaba. I don't care about mata duree. No. La brother. Keerii gochuus dhiisuu dandeessaa yoo na haasofna ta'e. Brother dhaggeeffadhu. Feetu brother ji feetu sister ji bakka sanitti akki jedhe waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuuni ati ilma kooti ani har'aan si dhalche jedhee beekaa yookiin eenyuun ati abbaa anaaf abbaan siif ta'a ilmaan naaf taata eenyuun jedhee beekaa je nam tokkoon hin beeku mallattoo gaafii kaa'ee waaqayyoon hin dhalchuu waan ta'eefuu mallattoon gaafii san maal qabdi? Nam tokkoonuu jetteen beektuudha qabdi malee ani har'aan si dhalche kan jedhu yeelloom fidi amma dafi. Eeshi fitattee taphni gaafii kee. An gaafii miti dafi fidi siiyee malee. Si fidaan jiraaf nageeffadhooti jedhama. Eenyuun jedhee beeka jee gaafate bar eenyuunuu jedhee beeka nam tokkoonuu jenne yoo je'e meenaas kan eessa je'e. Yesuus irraa kan hafe eenyu tokkoonuu hin jenne kanammoo isa argataa lakkoofsa kan hafe kan jedhu jira. Yesuus irraa kan lakkoofsa afur dubbisin siin jedhe maal jedhan lakkoofsa shan illee siif dubbisee fayyada. Shan. Lakkoofsa afur qoy lakkoofsa afur lakkoofsa waan asii kennu dubbisi kaa. Maal godhaati? Waaqayyo ilma isaa hangafa. Waaqayyo ilma isaa hangafa waan hundumaa. Lakkoofsa afurin siin jedhe brother lakkoofsa afur. Waan ani sitti himne dubbisin yoo na dhagaa harta ta'e an siin dubbisaa dhaggeeffadhu. Hundi keessanii wangeela banadhaa. Hundi keessa macaafa banadhaa. Ergaa gara Ibrootaatti ergame boqonnaa tokko lakkoofsa afurii kaasee dubbisaa dhaggeeffadhaa. Wangeela banadhaa isinis. Macaafichi maal jedhaa? Mata duree qaba. Mata dureen isaa maal jedhaa? Ilmi Waaqayyoo ergamootarra caalaa guddaa ta'uusaa jedha. Mata dureen isaa. Lakkoofsa afur irratti erga waa'ee ilma Waaqayyoo akkas jedhee booddee kanaanis maqaan Waaqayyoo isaaf kenne maqaa ergamootarra caalaa beekamaa akkuma ta'e innis ergamootarra caalee jedha. Waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuun ati ilma kootii anarraan si dhalchee yookiis eenyuun ani isaaf abbaanan ta'a innis ilmaanaaf hin ta'a jedhee beekaa jedha. Ergamoota keessaa ilmaan garuu akkas jedhee jechuudha. Ilma isaatiin akkas jedhee jechuudha. Brother si galeera. Ilma isaatiin kanaaf ergamoota isaa keessaati nama tokkoon yoo akkas hin jenneedha. Keessan si deebi akkasii galuutti. Mata dureen isaa. Okay galatoomii. Soota waa si gaafadhu yoo na ayyamte. Yeshi. Hin dandeessa. Eenyu dubbachuu jira waan kana? I don't know. Dubbii nagaa hodha koon qabu. Okay, eenyu dubbachuu jiraan jee? Warra Ibrootaatti dubbata kana kan namichi barreessu kuni waldaa warra Ibrootaatti kana barreessa. Ergamootarra caalaa. Eenyutu Waaqayyoo irraa dhagahee barreessee dubbate haadhoo koo dhiifama naa godhi. Waan tokko dhaquun qabu haasa'uu dandeessaa. Barreessaa warra Ibrootaaf barreesse. Eenyu akka kitaaba Ibrootaa eenyu akka barreesse beekamaa miti. Eenyu waan kana Waaqayyoo irraa dhagahe? Namicha kitaaba Ibrootaa barreesse. Namichi dhagahe sun eenyudha ka barreesse? Barreessaan kitaaba Ibrootaa eenyu akka ta'e beekamaa miti. A'uudhu billahi. Namoonni garuu Phaawulosiin ta'a jedhanii namoonni yaada kennu. Eebbifame. Tarii namoonni. Namoonni hold on. Let me tell you. Waan isin jedhe. Namichi Waaqayyoo irraa dhagahee dubbii tana barreesse beekamaa miti naan jette miti. Maalin jedhe beektaa kitaaba Ibrootaa namni barreesse amma ammaatti biraan gahamne namoonni garuu tarii Phaawulosiin ta'a yaada jedhu qabu malee. Tariinis hin jiru maqaanis hin jiru qabatamaan reality waan clear ta'ee jiru hin jiru. Ati yoo amma naa kannite namichi waan sun Waaqayyoo irraa dubbii dhugaa ta'uusaaf namni Waaqayyoo irraa dhagee keessa gadi deebi'uu sirran ta'u ol ba'i. Yoo ati abbaa kana jettee nama Waaqayyoo irraa dubbii tana dhagee barreesse naa himte ani galgala kana kiristaana ta'uudhaaf qophiidha.
Kanaafuu wanni kuni waaqayyo sin dubbanne waaqayyo sin dhalchuu hin dhalatu waan ta'eedhaaf wanni kuni waan sobaa waan jibaa waan ta'eef akka ati waan kanarraa baatu si gaafadha dhiifama. Eeshi kutaa isa kana eenyu akka barreesse hin beekamu kanaafiyyuu nama nuu jette miti. Atuu amanuun qabdu macaafa kee keessatti nama waan takka dubbii waaqayyo itti dabaluun irraa hir'isuun dhoowwaadha. Namni waan takka barreesse godheeti yaa obboleessa kee ati ilma dhiiraati nama guddaadha nama gartee I think tarii doktora ta'uu dandeessa tarii injineera ta'uu dandeessa tarii nama barumsaan gartee gargaraas barate ta'uu dandeessa. Brother, eeshi sadhageera. Kutaa kan biraasii fan kenna. Ani Yesuus waan jiru jecha kiliir ta'e naaf diyaabo hin rakkatiin himee yaadoo koo jabaadhu. Macaaf ani kana jedhu kutaa 100 kosii kennuun danda'a macaafa qulqulluu keessaa fakkeenyaaf. Kutaa 100 kutuma takka nama kiliir ta'e jecha waaqayyoo jecha dhugaa ani Yesuus arra dhalche kan jedhu naaf fidi. Bakka ati fidde kana abbaan barreessees hin beekamu hadhagee hin beekamu waaqayyoon jechuufi jechuus haadhabuu hin beekamu garuu hin jennellee eenyuun jedhee beekaa jeelaal maal jedhee beektaa waaqayyoon ergamoota keessa eenyuuni ani arran si dhalchee beeka kan jee nam tokkoon hin jenne. Narageessa. Bareechee. Eeshi afuura waaqayyoo qabaachuuti gaafata kana hubachuudhaaf afuura waaqayyoon qabdu lammatammoo macaafatti namantu waan ta'eef isiin galu garuu. Ani afuura naan jechuu hin dandeessu maaliif jennaan abbaa barreessee hin beeku atuu naan jechuu jirta hafuura yoo qabaatte hafuura ani hin qabu ati haa qabdu eenyu barreessee jii hafuura naa gaafadhu kun amma maayikii qabadeen si dhaggeeffadha yalla. Jabaadhu yaa hafuura qulqulluu waan hin beekne namatti mul'istaame waan hin beekne nama barsiifta waan namni hin arkin namatti agarsiifta yaa dhiiromee hamdiin kun na rakkee hudhaana qabe ibroota eenyu waaqayyo irraa waan kana dhagee dubbate jiinaa gaafa. Fedesa qoy Fedesa Fedo. Qoy. Maatiin sin dhaggeeffatanii dhiisati jarri dhiisa malee jaraa sirriitti hin beekaa. Malee jaraa sirriitti hin beekaa dhiisii. Ulfaadhu si eewwati Ahmed. Gaafati deebistuu sin fudhatu. Yaa Ahmed seeta tokko sitti hirmaa dhaggeeffadhu. Si jammarati amma tiksii waa'ee kanaa tiksii kumaatama siif doon danda'a. Fakkeenyaaf macaafa faarfannaa boqonnaa tokko lakkoofsa 7 dubbifadhu. Ani mootichi seerata waaqayyoo himuufan jira. Inni anaan ati ilma kooti ani har'an si dhalchee tin jedhu. Kan biraas dabala. Holden. Ay baaki akareetiin godhatiin baaki callisni dhaggeeffadhu. Ay callisni dhaggeeffadhu baaki. Naamusan qabu kun. Eessarratti je kana eessa je. Macaafa faarfannaa. Faarfannaa. Maal qofaltaa? Faarfannaa Yesuus yoom dhalate gaafa Daawit yaa bareedaa kiyya har'aan si dhalchee Daawit baanaa bar. Kuni brother yoo qaamte dhugete dhiisiin siin jedhe Fedes. Yesuus isa macaafa biraatti hojii. Fedo dhiisi sitti meera bar Fedo. Fedo dhiisi. Hin beeku bakka amma wangeela hubachiisuu. Ulfaadhu dirree ulfaadhu. Sini Ahmad komentii si kennan ba. Akkamuma naafidaati mee mixaa kamiin ija dibattee dafqa hanfirraa buusaa waan kana fedhe maci gaafa faarfannaa yoom dhalate Yesuus ani har'aan si dhalche ati ilma kooti kan jedheen Daawiti. Hallelujah. Waan Yesuus barsiisuu ture wangeelota keessa jira moo eessa keessa jira? Thank you. Kutaa tokko erga wangeelota keessa jira barnoonni Yesuus kallattiin barsiisaa ture barattoota biyya lafaa eessa keessa wangeelota arfan keessa jira. Thank you. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 walii wajjin dubbisna. 16 miti. 3:18 akka anamma kirikirii si karakkaree amantii kiristaanaa fudhadhu yookaan pirotestaantii ta'u siin hin jedhu dirqama kanaas hin qabu'an ilaa waan tokko dhugaa tokko sitti ani pheenxeedha Yesuus Kiristoositti waaqa akka ta'e nan amana dhugaa qabatamaan sitti hima daqiiqa tokkittiin haa'umsina dhaggeeffadhu jechuun ani kana humnaan ani kana godhi siin hin jedhu yoo Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa macaafni qulqulluun dubbateera Yesuus Kiristoositti namantu ta'e ani akka itti amantuuf akka karaa jireenyaatti dhuftuuf sitti hima kan ammoo fudhadhu ta'e inni gaaf tokko mul'inatti dhuftaa isuma wajjin haasofta gabaabsee an sitti muudha malee an si amansiisuuf namni kam asirraa taa'ee si wajjin karakkaru gowwaadha sitti muudha macaafni qulqulluun sitti maayedha
Itti maadha. An sitti maan jira barsi karakkaruun min sitti maan jira. Isan sitti jiru Yesuus karaa dhugaa sausa isam amma ni sidu bise isa wajjin karakkarta booddee gaafa ni deebi'ee dhufu. Isa dura dhaabattee isaa wajjin ati gooftaa mitettee karakkarta. Kanaaf itti warri xumuuftan. Malee. Wangeelatti ni amantaa? Wangeela afur waan gootu qabdu. Wangeela 66 Komaan afaan haasofta waan aboo carraasii kennee miti nagaan siif haa ta'u maatii teetiifatiifis waan jedhe. Ani Quraanatti amanati wangeelatti amantaa miti seera uumaarraa qabu mul'ata yaani sitti amantaa mi? Yes or no? Ina san jecha dadda fi miti godhadhe. Laala jechuun cufatiin jechuu kee jechuun cufatiin waluma gaafama afaaniiti. Wangeela kanatti amanta. Wangeela 66 peenteedha. Okay. Macaafa kana keessa wangeelota kan jedhamu meeqa jira as keessa? Wangeela afurtu jira. Afurtu jira. Barnoonni Yesuus Kiristoos barsiise kallattiin hundisaa eessa keessa caafamee jira? Guutummaa macaafichaa keessatti guutummaa macaafa 66 waa'ee Kiristoos ibsu, waa'ee Yesuus ibsu. Okay, barnoota Yesuus Kiristoos seera uumamaa keessaa barsiisu ture bakka mata kanaa kanneen barsiisa Yesuus tun taane waa'ee Yesuusiif macaafota caafamanii. Waan siin jedhe barnoota Yesuus as hunda keessa jedhana jedhe. Yesuus Kiristoos bara kakuu moofaa keessa barsiisu ture bara kakuu harawaati. Kakuu utuu waaqif lafti hin uumamne kun iyyuu jira. Aboo san siin jedhe Yesuus eessa jira jedhe. Waan siin Yesuus Kiristoos biyya lafaarra deddeebi'ee kan barsiisaa ture bara Museeti moo bara kakuu harawaati. Bara kakuu haraati. Amen. Maatiyus Israa'elaan kan mul'atu yaanis jechuudha. Wangeelota kana keessa barnoonni Yesuus kallattiidhaan barattoota saba biyya lafaa barsiisu ture. Wangeelota afran keessa jira moo bakka biraattis hin jira? Na dhaggeeffachuu dandeessamni? Siin gaafadhe naaf hin deebisne. Naa ibsin jedhe naa deebis gaafii afaan direct agartee gaafii dhabar kun. Interview miti kan waan gabaabaa miti waan hamma kaate na dhaggeeffatu yaa dirriba ani maaliif sa'aalde amma kaate amma interview akkasiitiin waan takka dialoogii yoo dandeenye cufattee ta'uu danda'a kun barsiisonni guutanii jiran selaan nu galchi jedhan hin galcha yoo dadhabdee galchuu dandeessa by the way an sin karakkaru siin jedheera galchuu dandeessa barbaadde ani arrayyuu Yesuus karaadha dhugaadha jireenya ta'uu isaan sitti hima bakka dhiisuu dandeessa bakka Yesuus inni ufaa isaa wajjin haasofta booddee ilma waaqaa mitettee isaa wajjin haasofta booddee Dem boqoddu pente maraatti wajjin haasofnu sanyii jirtu nagaan Yesuus ilma waaqaa hundi si taruuf tarra kanamatti gayyaati kootu Debooraa zera jirtu waajii hundi keessan kootaa seena dhiira yoo taatan kootaa seena gaafii tokko anaa miti kan wangeelatti amanu isini mee kiristaanuma tokko harka baasaa kan wangeelatti amana jedhu boqonnaa takkaan sii dubbisa yoo atitti amante ani sare siin laala sanyii wangeelatti amantaa Gaafii gaafadhu deebi'ee dhaga'i. Jalqaba wangeelli kun 66 kan Ansa nagaan siif haa ta'u dura ani islaama ati yoo. Ani kiristaana. Kiristaana keessaa Pheenxee Ortodoksii. Pheenxeedha. Wangeela ni amantaa? Wangeela dhagaa itti namana 66 nutti namana. 66 itti amantaa miti? Okay. 66 kana keessaa boqonnaa takkaan sii dubbisa waan sii dubbisan ni fudhattaa dhibbaraa dhibbatti. Maaliifan fudhadha waan na dubbistu anoo waan fudhadhu beekaa an dhugaa. Abadan hin fudhattu. Abadan. Amma Quraana khiyya fiddee Quraana bakka ween sii dubbisa bakka kan itti amantaan yes. Onni dhawadheetin indeed. Ofii koo dubbifadhee itti amana malee. Sii dubbisa. Ayyaati dubbisi. Boqonnaan sii kenna. Boqonnaa san dubbistee boqonnaa san ni dhugoomsita. Ati akkam naa laatta? Gaaffii koo deebisaa akka akkam naa laatta? Hin dandeessumi. Nama biraa dabarsa dubartii barbaade. Dhiirti deemaa gara guyyaa jamataa. Hin dandeessumi. Waa'ee dhiiraa miti amma tokkoffaayi. Dubruma dhiiraa fi wanti na seetudha dubbiin dhiiraa fi dubartii. Waan sin jedhe sanyii atomsaa sanyii wangeela 66 harka jira waan as keessa jiru bakka takka yoon banee wangeela kanarraa sii dubbise ni fudhattamoo hin galu. Anaatu dubbifata malee ati akkam naa dubbifta. Ayyee naa dubbisa wangeela hin qabda. Ishi wangeela hin qabda. Wangeela sibira jira. Amma ta'etti sibira jira wangeeli gurbaa xeenaan kee nagaa goobasi. Yesuusin amani. Hin qabda wangeela. Wangeeli sibira jira gurbaa. Gurbaa wangeelli sibira jira. Ati Quraana kee dubbifachuu qabda. Wangeelli lafa qabda. Wangeelli sibira jira yaadiro maa dhufta TikTokii maa banattee maal asii goota manaa bumoosii maal goota yoo deebisne yoo nan gaafan. Gurbaa wangeelli sibira ni jira afaan Oromooti. Do you have the Bible with you? Akana fura saatiin faaraa deeboo gaakee dubaa shaare. Yesuus dinqinesheen sirra waggaa arraba kee tirra ibidda wantaase. Yesuus karaa akka ta'e dhugaa akka ta'e dhugaa bahuuf malee kirikiriidhaaf miti. Akana guyyaa jummatarra. Walfalmiidhaaf deeman maqaa hamdiitiin dhageessanii mana kanaatiin na ilaale waaqayyo na ilaale ameen waaqayyo manatti himee jira Pheenxeen wangeela gantee jirti
Jireenyadha. Kuma lama digdami shan raagalee wangeela naqsisu. Ente akka garee islaamummaa dhuftu harka ol qabdu waaqayyo tokko waaqayyo na dubbatee jira. Baay'eetu shaadaa gartee gara baay'eetu gartee waaqayyo sadii Diana Saraba kana Galu hin danda'u. Namni ilma waaqayyo ana filate waaqayyo amen. Namni ilma waaqayyo Yesuusiin hin qabne jireenya bara baraa hin qabu. Amen. Amen. Jireenya maa qabdaan. Okay, ayyee. Nagaan sifaata. Aki ishi walitti deebina. Wangeela ni fudhatta abbo? Afaan Oromoo. Dide. Akkamaa godhu jiran. Akkamaa ta'u bira dhaqee dubbisu gurba. Siraatan qaban manni kun maaliif muutii nama godhu? Hin fudhatin jeyin. Hin fudhatu bakka takkaan sii dubbisa. Hin fudhatin. Wangeela Yohaannis 8:40 sii dubbisa. Siraata dubbiin beektanii. Maaliif muutii nama godhu mana namaatti? Singod ati ballalaba na hojii normaalitti haasawutti jirtu akka nama gartee yaani sookete tu ani reediyoo haasawuu jirta. Jirtu kena ayyee normaali na hojii deebi yaa nama waaqayyo yaa gartee nama gooftaan sii du'e na dhaggeeffadhu kwa. Yesuus Kiristoos du'ee akka ka'e nama ta'a. Na dhaggeeffadhu anuun duune ana waaqessi hin duune nama waan tokko waaqessi ana ka jiru kana ana si fayyada ka du'e maal si fayyadame. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu gaaffii koo deebi kenni. Yesuus Kiristoos du'a moo akka ka'e nama ta'a. Maal du'a moo ajje du'a ajje waaqayyo mi Yesuusiif. Yesus waaqayyo waa'ee cubbuu keeti suuta gurba nagaan dubbii ijoollee gartee hin goonuti waan jedhe Yesuusiif waaqayyo mi Yesuus Kiristoos du'ee du'a moo akka ka'e waa'ee cubbuu keeti waa'ee cubbuu uummata hundumaa naman ta'a. Fidi bakka Yesuus Kiristoos ani isiniif du'eetiin cubbuu keessan baadhadhee gartee du'ee moo'ee guyyaa sadii booda ka'e jedhu boggeera ka'e tiraan akkan ammas eeshi amma gaa. Adaamillee waan gannata keessaa akka ba'an beekamu. Mata duree irraas meesuu deema. Waan hunda ragaan waan si afaan dubbii si afaanii baatu hunda ragaan si gaafadha hin rakkata. Wayaati uffatte tana ragaa maaliif uffatte jedheen si gaafadha. Dhaga'i siin hima. Yesuus Kiristoos du'ee akka waa'ee cubbuu keetiif waa'ee cubbuu waan siin jedhe ammaani dura waan siin jedhe wangeela kan kee kan hin fudhatta kitaaba 66 hin dhugoomsita. Ani wangeela maaliif hin faalleessu nan fudhadha. Oishi boqonnaa takka si dubbisa akka ati faalleessine si ilaala. Ati homaa unaan dubbistu. Ani bakka dubbisa keessa. Dubbisi. Ati dubbise yebani. Ati dubbise yesifi kana. Ankiyyaa nan qaba nan dubbisadha. Ati kan kee siifin kanna. Aboon arraa cufadhu. Nagaan deemshanyi nagaan boqodhu gaafa xeenaan keetiif Amaanuel deemtee. Maaliif Yesuus Kiristoos akka dhugaa ta'e dhugaa boon qabaani. Njoonyesi uummata. Deem. Dhiiroo muutiin akkabsiisnee deem boqodhu. Lubbuufu waajii nu gataa raddoon uummata mana jaldeessine maali jedhana mana jaldeessaan jirru. Wallaahi wabillaahi kiristaanni macaafatti amanu akka amanu bar tokko mee harka baasaa kotta dirribaa kana qabi gaamman dirribaa kana. Iti barbaade yoo dibeetii dheeyote saayitii barbaade si hojiin naasoon danda'a garuu maaloo gaafii takka qofaan si umaa dibeetii hin barbaade yoo gaafii tokko deebiste naamusatu hin jiru lafa hanqina naamusaa. Aboo naamusaan si hojjaa saa ture ati afaan tokko haasofna. I respect you. Let's dialogue waliin haasofna. Dirribaa no afaan tokko haasofna bara naafsi. Jechuun akka amantii yoo taane kabajaa waliif qabna bara. Siigalee kamiyyoo ta'e iyyuu miti nama tokko hin darbatin bakka nama tokko gadi hin darbatin. Waan si gaafatu qofa anis waan na gaafatu qofa ragaan si deebisa quraana kiyyaraa na gaafate wangeela keerraan si gaafata wangeela keenya amantaan baaste bar jalqaba sitti merci waan kana naa ibsi jechuu miti bar maqaan kee eenyuu sin jedhe dirribaadha siifin ibsaan jettu harmeen ta'e akkana. Herrega miti kaa macaafi qulqulluun tokko iddoo lamaan jedhama sadii iddoo afurii shan jedhee akkasitti na gaafatte. Hummaan tokko iddoo tokko nama isa jedhamu ibsa barbaadaa siin jedhee. Ijoollee 700 hordofu jira. Nama carraa kabira normaali nu hojjaasa dhiira taatu shamara taatu hojjaasa. Wangeela 66 kan ni fudhatta. Eeyyee jedhime. Akkam fudhadhu simitiin kan natti utuuti natti himin hin fudhadhe. Aboo kanaaf naafaan hin mormin niin fudhadhaa jedhi ani napeenteedha naan fudhadha jedhi. Sitti meerasi jedhu utuuti natti himin waggaa 30 meeqan fudhadhe. Fudhadhe. Okay. Wangeela kanan ni amantaami jedhi ka. Eeyyeeniin amanaa akka afur qulqulluun itti naayikeen qaba. Hiika tittiraatoo fi hiikni tittiraatoo. Abooda haasaa hin jenne reediyoo irra hin jirru. Waan si na afaan waluma afaan deemnaati suuta jedhe ka tas gabbaayee maaloo. Okay. Boqonnaa takkaan sii dubbisa ni fudhattamoo hin fudhattu. Amma wangeela si bira jira. Boqonnaa tokko duwwaatu hin taane boqonnaa hunda isaan fudhadhe. Ani dhiisuu hin dame takkaan sii dubbisa caafanni Paawuloos akka jedhu caafanni hundinuu gaggeessaa afur qulqulluutiin barreeffame nama gorsuufis dinniinuufis qajeelchuufis maal godhuufis gahaadha jedhe takkumaan sirra dubbisa takkitti tana yoo inni fudhate dhaggeeffadhaa jirana hin fudhatu hin amanu na jala haa jedhu waan caafanni jedhu sana mee haa jedhu yoo inni amane dirriibaa ni argitan.
amma si dubbisa bani wangeela mee dubbisi mee garbicha ko dubbisi bani wangeela Yohaannis 8 naa bani gabrichisi inshallah ilaa ka kuno naamu maa ijoollee dukkanaati soo arraba dhugicha isa Waaqayyo irraa dhagee ani dhugicha isa Waaqayyo irraa dhagee isinitti himeen jira eenyu kana jedhe dubbisi ka dubbisaa dubbi kana eenyu dubbate no wajjala de dubbisi makite sitti ni maaduma si tumure si gaafadha ye aftiin si gaafadha achi booda waan feetana gaafatta Yesuus Kiristoos ana nama akkasii ajjeesuu barbaadan jedhe moo ana gartee Waaqayyo ilma jedhe kanas ibsuudhaaf macaafota baay'ee ibsisin hin jenne aboo barreeffama asirra jiru si gaafachuu jira waan jedhe ana nama akkasii ajjeesuu barbaadan jedhe moo ana gartee Waaqayyo ilma jedhe qalbii nagayaa qabu ni barata na qalbii nagayaa qabne ni marata dhumatte akkas bas yaa gama wayla kanan sammuu ajjeeftanii dhufina nuti gama kanan quraana keenyatti asin hadiisa keenye dura kanan ogummaa keenya achi duuba wangeelaan teenya wangeelli gamu duuba san ta'u jira gabam san akkas jechuudha akka waan kana achi garagalte garta akkas gamas garagalte jarri warra sammuu galagalchanii uffataniisa dumuu wayti fakkaata arraba malee waan eegan sanuu bar yaa obboleessoo la ilaha illallah nama haqa dubbatu hin jibbani nalillah waan ani wangeelaan dhugomsan ummati farin dhugomsan Ifamoltini famoltani mina nagafadda me kan isaan gaafadda si arrabsan la an sin gaafadda si arrabsan dubartii jimaasa si arrabsa deebi sura dandeetiin qabda wangeela yani barachuu barbaada na dubbisa ishi ayye wangeela hin dhugomsita agaree teenya garuu ani hin dubbisne baay'ee garuu no wangeela biraan qabda peenteedha moo ortodoksiiti ani peenteedha ayye qaata sinjala ta'a me na gaafadda gaafii akkana akkuma dubartii kan suutaa tasgabbaa'ee namni asii waan jedhe okay sin gaafa waan wangeelli jedhutti ni amantaati namana Yesuus Kiristoos akka ilma namaa ta'e ni fudhata amma gaafa 527 irratti ilma namaati jaa gare waan wangeellee dhuna fudhadha ishi akkana jedha Yesuus Kiristoos Yohaannis 8:40 irratti ani dhugicha isa Waaqayyo irraa dhagee isinitti himee jira isin ana nama akkasii ajjeesuu barbaadan jedha Yesuus namaami gare nagaafadhaa fi mutu godhachuu nama ofin jedhe namallee jettu Yesuusin Yesuus nama jettu ofin jedhe jira waan akkasi erga fudhatte Yesuus ilma Waaqayyooti an sansiin hin jenne wangeelli Yohaannis 8:40 irratti ani jedha Yesuus dhugicha isa Waaqayyo irraa dhage isinitti himeetiin jira isin ammoo ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddanii jedhe ofraamun jakke Yesuus Kiristoos nama jettee ni amantaa infuratan wangeela abadan injiru kristaani wangeela ustaada dhiifama naa godhi takka waa dubbadhu galgala edanaatiif galgala saa 8tti irraa hin fudhadhaa sammuuti yafannuufi boru yoo kana taatee na dhuftee yoo dubbiin na jijjiiramte dhiifama okay sorry dhiifadhe no gaasaa bisoo giddana maali qeessi malee hin kannin kana hin kannin wallahi di rakkadhe no jechuun edanumaaf hin jee amma na gaafadhaa jettee didde garee taa yoo sonsi jedhu amma dhufanii si arrabsan as jalaa kuno taayin sin jedhe gaafii amma takka waan xiqqoo tanan si gaafadha waan akka gofla tittisa bookee gadi fawmaa fawqa hawwamaa duuna dhaalika si gaafadhe Yesuus Kiristoos nama jetteetti amantaa Yesuus ani ilma namaatii jedha kuna wangeela keessatti ofiif dubbate barattoonni hin dubbanne Phaawulos hin dubbanne Waaqayyo abbaan hin dubbanne isaa dubbate Rabbi jaamana. Silkii qabachaan jira harki hundi dafqana ta'e dhugaa Waaqayyo Rabbi kana. Maaliif jennaani ani kana hundi gudii kana hundi simbiraa dhagaa jira malee nu achitti waan akkanaa nutti hime. Hin barsiisan mee arra waa si barsiisa akkuma mucaa seenaa ida barsiise waa si barsiisaati
Ani wangeela ittiin dabalu bakkuma sana ofii dubbisa. Wangeela qabaatee atumaan nu dubbisi eenyu ta'e maqaa keenya garee. Tu wangeela kaa barreeffachaa deeme qaree teenya waan sii kan nu barreeffattee. Arte pentee miti duro ka farsiise mucaa baasee amantii sii keessaa pentummaa sirraa fuudhu jiran kun barsiisonni jala ta'anii addisee agargaaru. Kufuu Faransaa keessatti wal lolanii nama shashanii mana kireeffatanii waaqa kadhachaa jiran maala naan pentee miteetta. Akkas. Dhibbashii galchaa al tokko. Dhibbashiis galchaa. Dhibbashii mucaa jettu galchaa warri mudditira qabdan. Galgala kana boodaas shaada qabna hundi keessan itti muda dhiira ajaa'ibaa guddaa dhufuu deema. Booda. Maashaallah. Haa dubbisuu isaas moo isheen dubbiffattu? Dubbisi bootuma fi dubbisi. Okay. Qarree Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti akkas jedha nan dubbisa maqaa Waaqayyoo isa jiraataatiin. Ani dhugicha isan Waaqayyo irraa dhagahe isinitti himeera. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu. Abrahaam akka kana hin goone. Ameen. Ana nama akkasii. Heeyyosas. Ameen. Akkasi. Yesuus Kiristoos ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddanii jedhe ani nama jedha. Hin kijibee ennaan Yesuus. Waaqa akkami jennaan ana nama jechuudha ani nama jechuu jira akkami waaqa ennaan. Wangeelli ka jedhu isin kan jettan oduu taane dubbisama amma nutti agarsiisaa dubbisaa jiran kanaan ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddanii jedha. Ani kadin bu'aa bakka nagaa ta'a galatooma. Eessa boqonnaa biraatiin sitti dabala. Wangeela gartee Maatiyos 10:19 irraa dubbifadhu dubbisa.